sirreessitu hin jirtu. Ana galaana prescription na geessite Itoophiyaa galtee takka wanti ati sirreessitu illee hin jirtu. Sonni abbaatu taatu yaani Itoophiyaa galtee sirreessitu. Anis garuu maaliin godha dilbiin firraa namooti. Sanuutaa fuula fakkattee deemtee atis na dhaqxe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yooyyaa harka fuunee daawwattoota hordoftoota keenya akka nu qabdanii fayyaadhaa jirtu isiniin jecha nu har'as deebi'ee dhufeetiin jira. Maaliin deebitee nu dhufte warreen jettan gaa daawwattoota hordoftoota kiyya akkuma beekamu har'as deebi'eetiin jira kunoo. Akkuma dheengadda gaa isinii hime Yaasmiin haala isin keessa jirtus gaa isinii tuqeetiin ture. Mee gaa har'aan tana mee maaliin deebitee warreen jettan isinirraa tullillee akka duraanittillee amma isin bira gahuu hin dandeenye maaliif waan hin keessa jiru gaa anatu beeka. Saniifuun amma bakkuma wayii akka koo dheengaddaa san taa'ee ammallee viidiyoo isinii waraabaa jira cinaa sanii. Saniifuu daawwattoota hordoftoota keenya maaliin nu dhufte warreen jettan har'a akkuma dheengaddaa mee gaa Yaasmiin irra bilbilee walumaan waan isin jettus ni dhageenya. Mee waliin irratti bilbilaanis mee bilbilee gaa waan isin jettu guutuu haasisiisaa waan takka takka waan isin dubbattu. Mee karraafuu nu ta'a dheengadda walii waan tana walii gallee hojjenne akkamii waan tana har'aan tana garagaltaa jaani mee waan isin jettu waliin haa. Halo. Salaam alaikum. Akkam nagaa fayyaadha? Maal jirtu? Hojiin? Nagaa wallahi. Bar wayin si gaafachuu si bilbila. Shabakaan kee ni mummura. Sagal eessa? Shabakaan kee ni mummura. Akkaan jee. Mee yaasi urjii waan takka naaf ittiin walii galleetii kanii meeshaa gurgurree tana dura. Walumaa gallee na fakkaate meeshaa gurgurree meeshaan. Halo. Halo, hin dhageessu? Mee naaf ittiin tun Yaasmiin walii galleetii kan meeshaa manaatis kan manarraa gurre. Erga manarraa baane maaliif na garagalta? Kan garagalu maal gara maal Itoophiyaatti hin galle Itoophiyaa rasiidhaan akkanaa bilbilu. Itoophiyaa rasiidhaan akkan sii bilbilu. Hin galle Itoophiyaatti. Yoo ati na gadi hin dhiisin yoo ati garaan na gadi hin dhiisin akkam jeetiin deema? Duuba lolammaa jijjiirtaati koo namaa si gargalche moo namaa si jijjiire moo lees jijjiiramta? Naafitiin dura walii gal naafitiin dura walii galleetii miti kaniif manarraa meeshaa gurra. Tokkoffarra waan takkaan si gaafadha. Wanni si gaafadha naafitiin dura walii galleeti moo kan manarraa meeshaa manaatis wanni gooneef? Ati Itoophiyaa deemtaa walii galleen gurre. Ati Itoophiyaa deemtaa walii gallee. Hogguu duraa walii galle haa hogguu duraa tamaa ammayyee rakkoon qabu naan jenne. Eefa walii galle. Leesh mashguula. Duba yeroo hunda hoggaan si bilbilee gisee mashguula. Tayyib duba leesh hoggaa hunda gisee nama mashguula hoggaan si bilbilee mashguula naan jette keef yaani. Halo. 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 Hoggaan an sirra bilbilee yeroo hunda yoo mashguula naan jette dubaan akkamii keef yaani. Amma atiin tun dura naaf ittiin tun waliigallee mi? Waliigallee manarraa guura na fakkaatte. Waliigallee. Aniin kun niin beeka urjii aniin kun yoom biyya gale haaluma nu sirreessa bara haaluma biyyaa nu sirreessee fi san booda sin fudhadha. Isa bara haaluma biyyaa nu sirreessee fi san booda sin fudhadha. Akka kaalli nu sirreessitu hin jirtu. Ana galaana prescription na geessite Itoophiyaa galtee takka wanti ati baatu taate yaani Itoophiyaa galtee karaa jirtu. Duba ayyaan as keessatti gaafa kaan isin qabee jedhan ni beeyte gaararoon irra deemtu ammas akka rakkoon biraa na mudattu ni feeta jechuudha bas. Akkam jechuun. Hayyeer. Rakkoon darba kana nama mudutti deebisee gara lammataa nama mudutti. Mi'a yaa urjiye. Namaa si qoy namaa si gargalche yaa Yaasmin tiyya namaa si gargalche moo jecha namaatiin natti hin deemin qaba. Na dhageeffadhu urjiin jecha namaatiin hin deemtuuti. Waan jecha namaatiin deeme min zamaani waan jecha namaarraan dalagu tamam akka mataa kiyyaatti hin deemu. Ati matuma keetti yaadinaa miti akka mataa keetii yaadinee akka maatii jira bobbaa. Ani niin beekaa baran. Ana niin beekaa. Itoophiyaa galtee Itoophiyaadhaa lamaa godhuu haas tureen ta'e Itoophiyaadhaa godhuu deemtu sana. Ana asii dhiiseetiin Itoophiyaa galeeraa godhuu deema. Maal godhuu deemtu rafuma gaa'ee maal godhuu deemtu? Aboo raa godhuu hin deemu biyya namaa tana keessa yoon biyya gale hojiin illee akkasii nuu mijaa. Maashaallah biyya namaa kana keessa taate ibsu gaatte. Halo. Neetworkiin keetii hedduu daciifaa. Hayyee. Duuba ati xayyib ammaa hundaaf rakkoon qabu jee. Anniin galaa. Halo. Halo. Maayet. An isni singoon yoomii gala jettee tapha yoom galiin jee. Akkana jechuun inni taasisuu nuti qabdu. Itoophiyaa galtee amma godhuu. Mee waan takka siimu? Waan tana akkaanan wanni tana deemuuf hin deema amma viidiyoo sirraa waraabu jira takka jedhu. Viidiyoo maali? Viidiyoo waraabaati. Laa dhugaa jirtu siin gaafadhee namnis akka baruun fedhe dhugaati jirtu. Maali dhugaa jirtu kana ta'e maali dhugaa jirtu? Yalla yalla jechuu Amma hin deemu jechuudha. Deemtu kaayyaa hin goone yommuu turkinni deemutti deemu bakkoon qabu. Tayyib akkaan as keessa miidhamuu feeta jechuudha bas. Akka miidhamuu kan akka ati akka miidhamtuun fagaate dhiiraa ati akka miidhamtuun fadhaan akka miidhamaa fi an miidhamaa fi miidhamuu irraa dhiyaa an dhalaadhaa irratti dhiiraa. Saniifuu? Halo. Eh? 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 Dubo. Yalla yalla جبت خلاص أكتب يوم يكون عن اسمي سنقول سنجي يوم يكون كتير جنب سنقول أكيد رأى ركزة من كنت مالك. ركبت. Okkee daawwattoota hordoftoota keenya gaafnoo akka agartanitti bilbila dhaq dhaq narra goote waan isin jettallee dhageessanii akkamitti as keessa na dhiiftee deemtaa amanaame jechuu jirti. Ani bakka waan hin godhus waan hin qabneef saniif daawwattoota hordoftoota keenya deemini minaame jechuu jirti jeetaa isin ani immoo akkamittiin ni beektan gaafannaa qunnamee ture. Yaawwan ergaan mana meeshaa gurgureen deemin na jechuu isa kana na aarse basa. Meeshaa ifaan namaaf onni godhe booda. Sanii rakkoon qabu. Ta meeshaa rakkoon qabu. Meeshaan silaallee nama sanirraa illee deeffachuu illee maallaqaan hin deeffadha jee. Meeshaan bakka jiru hin beekaa bas laannoo wanni na dhibu jiran. Araan wallahi waan hedduu ulfaatu. Waan hedduu ulfaatu daawwattoota hordoftoota keenya wallahi waan hedduu nama yaachisu isinuma duratti muguuf hin deema. Oke daawwattoota hordoftoota keenya waan agaruma sagantaa keenyatti faana turtanii nu daawwatanii viidiyoo fayyallee daawwataniif hedduu takka isin jaaladhaa galatoomaa. Wanni isin jettes wanni isinirraa dhageessanis wanneen san fakkaataa jechuudha. Ani immoo wanni akkatti isinirraa tureef yoonoo haala jaaluman keessa jiru kana kophaatti jaan jira. Isinis ifa guyyaa san deemte hin dhufne. Manas manni amma dura jiru gaa'ee anis. Manas waan kireessine akkamitti gaa nin deema jedheen deemu jira. Garuu isii tana ala akkasii commentii isin naa barreessitan laalee akkamitti ala dhiiftee deemtaa minaa jirtanii beekta. Saniifuu mee inshaallah hundaaf horkuun qabu gara viidiyoo biraatiin waan biraa qabannee gaame haala keessa jiru hunda silaan wajjin qooddattan ani waa hunda waan biraa sun taane waan haalan keessa jiru isinis na wajjin qooddadhaa hamtuuf toltuu kiyya na wajjin qooddadhaa jechuudhaaf hin dhufee isiniif waraabnaa harka 100 keessaa harka tokkoon isiniif waraabna miti jechuudha. Saniifuu daawwattoota hordoftoota keenya meeqa baa hundaa qooliin agarru ta'a. Galuma sagantaa keenya waan faana turtaniif galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.